Attam jirtu attam ooltanii hordoftoota Feesbuukii kootii. Har'a wanti xinnoo qabadheen dhiyaadhe. Yeroo gabaabduun isinii wajjin balleessuu barbaada. Yeroo keessan isin fudhadhu. I hope hin dhaga'ama natti fakkaata. Yeroo keessan fudhachuun barbaadu. Maaliifi haalli amma jiru baay'ee haala sodaachisaadha. Haalli jiru inumayyuu saba keenya irratti jabaatee deemaa jira. Miidhaan saba keenya irra ga'aa jiru guyyaadhaa guyyaatti itti dabalaa jira. Dhugaadhumatti Oromoon akka sabaatti jiraachuudhaa fi akka sabaatti jiraatee biyya isaa qabatee, daangaa isaa qabatee, lafa isaa qabatee, aadaa isaa, duudhaa isaa qabatee jiraachuudhaa fi gaaffii guddaa jala seenaa jira. Critical juncture irra jirra jechuudha. Historical juncture. Yookiin akka sabaatti jiraannee akka dhala namaatti nus nama jedhamnee akka dhala namaatti jiraanna. Yoo ta'u baate immoo akkuma warra badanii warra Austraaliyaa keessaa badanii warra South Africa keessaa baay'een isaanii dhabamanii the Boers warri jedhaman yeroo dhufanii akka warra biyya kana keessaa warra Indian Americans warra jedhan akka dhabamanii akka biyya Canada keessaas River Valley se baay'ee Canada keessaa akka isaan badanii baduudhaaf deemaa jirra. Ilmaan Oromoo yeroo kriitikaalii kanatti yeroo cimaa kanatti wal dhaggeeffachuun wal hubachuun wal tumsuun wal iyyaafachuun wal gaafachuun dirqama biyyummaa dirqama lammummaa itti gaafatama guddaatu tokko keenya irra jira. Yoo akka sabaatti akka saba tokkootti hin jiraanna jenne yoo akka saba tokkootti ol qabannee nama keessa gadi baanee deemuu dandeenya jennee yoo akka namaatti dhaabachuu dandeenya jennee yoo nama nus jennee akka namaatti of ilaaluu dandeenya jennee yeroo hundumaa quba wal qabaannee wal bira dhaabachuu danda'utu nurra jira. Har'a wanti isinii dhiyeessuu barbaade waan gabaabaadha. Wanti kun adaraa isin kadha. Wanti isin kadhadhu kana tokkoffaa walii daddabarsaa. Lammata immoo warri aktiivistii ofiin jettan warri dhimmi Oromoo nagasha jettan namoonni dhimmi Oromoo nagasha jettan kana dubbii kana irra deddeebinee hamma danda'ametti nama alaa kanattis Koongireesii Ameerikaattis Paarlaamaa Awurooppaattis hamma danda'ame waan jiru daddabarsuudhaan dhiyeeffachuudhaan katabuudhaan personal levelii communicationii warri qabdan nama warri beektan walitti daddabarsaa. Wanti har'a dabarsuu barbaade mootummaan Itoophiyaa ummata Oromoo irratti lola labsee jira. Mootummaan Itoophiyaa har'a EPRDF Ihadeg inni jedhamu kuni ummata Oromoo irratti lola labsee jira. Loli labsuun isaa kun immoo illegaalidha. Isa criminal act kan inni geggeessaa jiru. Maaliif yoo jettanii constitutionii Itoophiyaa sana keessatti constitution isaanii ofii isaaniitii wal ga'anii isa mallatteessan keessatti ofii isaaniitii ga'anii irratti wal filanii isuma mallatteessan federal constitution sana diigan jedhu kun federal constitution cabsan ummata Oromoo bira yeroo ga'u federal constitution Itoophiyaan jedhamu sun cabeera. Kuni nuyi kanaafi legal ground qabna. Kana nama dhaga'u hundumaa dhageessifachuu dandeenya. Maaliif federal constitution keessatti maal jedha? Article 77 dhaqaati ilaala. Article 77 keessatti lola labsuudhaaf state of emergency gochuudhaaf manni walga'ii ministeerotaa yaada isumayyuu ofii isaaniitiin murteessan prime ministeriin ofii murteessuu hin danda'u. Yaada isaa qabateetu eessa dhaqa? Koongireesii bira dhaqa. Koongireesii sana bira dhaqa. Warra bakka buutota Ihadeg sana bira dhaqa. Assembly bira dhaqa. Paarlaamaa isaanii bira dhaqa. Laa dhaggeeffadhaa ijoollee. Paarlaamaa isaanii bira dhaqeetu
paarlaamaan gaafa murteessetu lolli labsama. Amma ila walii maffadhaa. Biyya kana Oromiyaa inni jedhamu, Oromiyaan qobaatti yoo ilaalle, Oromiyaa inni jedhamu kuni yoo dhuguma rakkina mataa isaatii keessaa qabaate poolisii qabaa, mana hidhaa qabaa, poolisii Oromiyaatu tasgabbii geessisaa haa jennu. Yoo humna isaatii ol ta'e federaaliin dhufee lola guddaa banuu yeroo barbaachisu, army bataaliyoonii muuvii gochuudhaaf, command postii dhaabii gochuudhaaf kuni poolisiitu wariitu declared ta'utu irra jira. Gosi tokko yookiin qomoon tokko jeeqamsa kaaseera lola irratti labsina yoo jedhanii federaalii armiin ajajamuudhaaf lolli saba tokko irratti labsamuudhaaf mootummaan kuni paarlaamaa kanarratti murteessisiisuu irra jira. Paarlaamaan kun waan murteesse hin qabu. Seeraa ala saba keenya irratti bobba'anii saba keenya balleessaa jiru. Saba keenya lafarraa duguugaa jiru. Lafarraa buqqisaa jiru, ari'aa jiru jarri kun. Kanaaf aktiivistoonni jirtan lafa jiranitti seeruma kan isaaniitiin seeruma Itoophiyaa sanaan konstituushinii Itoophiyaa sanaanii criminal actiin irratti geggeessaa jiru. Federal governmentiin Itoophiyaadha seeraa ala Oromoo duguugaa jira isa jedhu iyyachuu danda'u nurra jira. Lafa jirrutti sagalee keenya dhageessuu nurra jira ilmaan Oromoo. Calluma jennee teenyee saba keenya dhumu kana dhaggeeffachuu nurra jiru. Warri TV qabdan, warri biyyatti komunikeetii gochuu dandeessan kuni seeraa ala. Seeraa ala nurratti deemaa jira. Command postii nurratti dhaabanii seeraa ala federal army nurratti geggeessanii foorsii guddaa nurratti bobbaasaniitu saba keenya duguugaa jiru. Saba Booranaa, Gujii, Boorana, Baalee, Harargee, Walloo, Wallagga akkasitti dhiigisaa dhangala'aa jira. Har'a inumayyuu Gumuzii marsaa lammaffaadhaa fi nama keenya waraanuu jalqabaniiru. Ilaalaa jira keenya. Oromiyaa keessatti Oromiyaan protected miti. Karaa tokko federal governmentiin Oromiyaa protecting godhu. Haadhumaan maaliif Sumaaleen dhuftee dhoofti, Affaariin dhufeedhaa, Gumuziin dhufeedhaa. Bakka gambiraati killilii kan biraadhaatu itti bobba'ee Oromoo lafarraa duguugaa jira. Kana keessatti namni tokko waa'ee Oromoo kaasu hin jiru. Garuu Oromoo isa ofii isaatii nani dhadhee naannaadhuma kollee difeendii godha jedhu hiiksisuudhaaf maaloodhaa, wambadeedhaa, maaloodhaa jedhanii maqaarra kaa'aniitu uummata ittiin lafarraa duguugaa jiru. Ilaa uummata Oromoo. Kuni seeraa ala. Seeraa alatti hojjetamaa jira kun. Seeruma isaanii mataa isaanii cabsanii seera mataa isaanii diiganiitu saba keenya lafarraa duguugaa jiru. Kuni beekamuu qaba. Seeruma lafarraa eegaa seerri kuni Itoophiyaa sana keessatti ilaa dhaggeeffadhaa seera bifa 3-4 hojjetaa jira Itoophiyaan sun. Oromoodhaafi seera isa kan garboonfataatu hojjeta. Seera inni dhala namaa iddoo kan biraatti hojjeta. Naannaa Tigree, naannaa Amaaraatti seera dhala namaatu hojjeta. Seera garbaatu hojjeta. Seera garboonfataati inni kan keenya. Seera bifa lama keessa jiraachuu keessan beektuu ilmaan Oromoo. Seera bifa lama kana kan fudhatee jiraatutu jira. Har'a Oromooni ofii isaa akka raammootti, ofii isaa akka nama gadi galoo tokkotti of ilaalutu jira. Maaliif hin jedhe kana? Namni tokko Oromoon yeroo du'u, yeroo kumaatamaan buqqa'u, yeroo kumaatamaan buqqa'ee kumaatamaan dhumu Oromoon akka namaatti hin ilaalamu. Har'a namichi Tsaggaayee Birhaanuu jedhamu dubbataan mootummaa maal jedhee gadi ba'ee dubbataa? Yoo Tigraayin eewni namicha Tigree kana eenyu Asaffaa jedhan Geetaachoo Asaffaa barbaacha dhanne nama baay'ee dhumaa'e. Yaa dhugaadha nama baay'ee dhuma. Namatu dhuma. Namatu dhuma jechuudha. Namatu dhuma. Dhala namaa dhuma ijoollee eegartu dhala namaatu dhuma. Oromoon garuu dhala namaa miti. Oromoonni har'a dhala namaa akka hin taane, dhala saree akka ta'anii dhala namummaa sana ofirraa kaasanii dhala namummaa kan hin taane kan uffatantu jira. Yeroo inni akka jedhu namni gadi ba'ee question godhu jiru.
ilmaan Oromoo. Dhala namaatu du'a. Ilmoo Tigree tokko du'a, ilmoo Habashaa tokko du'a jedha gadi ba'e. Har'a ijoollee xixiqqoo Wallagga keessa saba keenya difeendii goonettee hidhattee asiif achi deemtu duguuguudhaa fi utuu ijoollee biran gahin karaa irratti gogombisaa deemu. Gujii keessa maaltu jira? Maaliif gujiin mana keessa gubate? Moyyaaleen maaliif gubata? Harargeedhaa maaliif miiliyoonaan buqqaa? Maaliif beektu? Dhala namaa miti. Raammoodha. Dhala bineensaati. Gatiin Oromoo, gatiin lubbuu Oromoo gatiitti lakkaa'amu. Vaaliyuun qabu Oromoon. Maaliif? Oromootu ka'ee ofiif hin dubbatu. Oromootu jilba isaan jabeeffatu. Oromootu mogolee isaa jabeeffate ka'ee ofii isaatiif waan hin dhaabannee fi Oromoon akka fedhe abiyuuzii yoo godhan, akka fedhe yoo darbatan, akka fedhe yoo itti fincaa'an homa tokko waan hin jenneefitu mee ilaalaa. Kanaafitu gadi ba'anii ija keenya duratti yoo Geetaachoo Asaffaa qabuu dhanne lubbuutu baay'ee. This is slap in the face. Oromoodhaaf. Utuu kana beekni nuufi kuni ija keenyatti akkifatanii ija irratti nuti fuudhu. Maaliif lubbuu dhala namaatu ba'a. Inni kun dhala sareeti. Inni asitti guyyaatti akkasittiin duguugamee lafarraa dhumaa jiru kuni dhala sareeti jechuudha. Ilaa vaaliyuu keessatti eeggata ilma Oromoo. Dhala sarummaarra dhala namummaatti. Bineensarraa dhala namummaatti. Akka raammootti of ilaaluurraa akka dhala namaatti. Wayyaa namaa uffachuudhaaf, boqoo ol qabachuudhaaf kan si dandeessisu si mataa keeti. Eenyuyyuu si yaadaan jiru. Eenyuyyuu si gaddaan jiru. Inumayyuu Oromoon yoo du'e bineensi tokko akka du'etti ilaalama. Homa tokko miti. Kanaaf inni see baay'ee jedhu mind seetii keenya geddaruudha. Nus laayifii dizervii goona. In ulfi miidhattee mana ishee keessatti da'uudhaa fi dizervii gooti. Jireenya kana dizervii gooti. Mucaan dhalatee mucaan waggaa 3, waggaa 4, waggaa 6 karaa irratti akka bosonuu akka sareetti inni ajjeefamu kana laayifii kana dizervii godha. Qilleensa kana fudhachuu tirara, barachuu tirara, guddachuu tirara. Laayifiinsaa akkuma laayifii ilmoo Tigree tokko, laayifiin dhala Oromoo tokko akka laayifii Habashaa tokko, Amaara tokko akkasitti ilaalamuu qaba. Yeroo kanatu kaanee maal jedhu jarri kun? Nuyi lubbuun keenya lubbuu mini sadarkaa jedhamu ga'uu dandeenya jechuudha. Kanaa gadi yoo kana hin fudhanna ta'e, yoo laayifii akkasii, tuffii akkasii, gadigalummaa akkasii kan hin fudhanna taanaani ilmaan Oromoo nutu of ajjeesi. Namni waan tokko nun goone. Namni homa tokko nun goone. Nutu of balleesse namas komachuu nurra jiru. Kanaaf ilmaan Oromoo seeruma isaaniitiinitu itti dhannalala. Seeraa alatu federaaliini Itoophiyaadhaa humna guddaa nurratti bobbaasanii nu fixuudhaaf deemaa jiru. Saba keenya lafarraa duguuguudhaaf deemaa jiru. Yaa ilmaan Oromoo dhaabadhu. Mirga keetiif dhaabadhu. Mirga keetiif dhaabachuu sirra jiraan jedha. Kan biraani hamma dandeessanitti namoota beektan ijoollee Walaayitaa, ijoollee Sidaamaa, ijoollee Saawuzii, ijoollee Tigree yoo ta'u, Amaara yoo ta'u, nama beektan ilaa mootummaan keessanii walii galanii yaaddagee wajjin walii galee Oromoo fixaa jira. Kunoo Oromoo fixaa jira jedhaati itti dubbadha. Naanna'aa keessan nama jiru hundumaatti dubbadha. Seeraa ala nu fixaa jiru. Seeruma ofii isaaniitii baasanii ala lafarraan nu duguugaa jiru. Kan jedhu himadha. Dubbadha. Waa'ee seeraa kana keessa buusaa. Waa'ee seeraa kana. Seerri jira jennee miti. Hin beeknaa bara. Seerri jira jennee miti. Garuu mee ilaala hamma laayifiin jireenyi lubbuun Oromoo vaaliyuun ni qabu laala. Mee ilaala har'a Tigree tokko ajjeesuun barbaannu Geetaachoo Asaffaa qabuudhaaf jedhaniitu Oromoo tokko akka sareetti lafarratti gadi gombisanii bira darbu. Mee ilaala. Maaltu sitti dhaga'ama? Dhala Oromoo tokko taate
mootummaan bakka sin bu'a jedhu tokko gadi ba'ee yeroo akkas jedhee odeessu maaltu isinitti dhaga'ama ilmaan Oromoo? Amma ani nama jetta keessumatti warri diaasporaa yaa jireenya jiraataa jirtu. Mirgi keessan warra Ameerikaa, Awurooppaa, Awustreeliyaa keessa jiru. Eeshiyaa keessa warra even biyya Arabaa keessa akka namaatti namni nama jedhee ija keessa isin ilaala. Biyya abbaa isaatii keessatti, lafa isaarratti, biyya isaa keessatti sabi kee akka namaatti ilaalamaa jiru, akka sareetti ilaalama. Yoo kana hin fudhatta ta'e homaa gochuun hin danda'amu. Yoo kana hin fudhattu ta'e immoo kaatii dhaabatteetu iyyatta. Iyyitee iyya dabarsita. Seeraa ala nu balleessaa jiru jetta. Kan biraan egzaampilii tokkoon isinii kennuu barbaada. Har'a intarneetii kanarra guuteera. Namichi bulchaan naannaa Habashaadha maal jedha? Aadaanuma keenya keessaa nama hiikkachiisuun hin jiru nu hin hidhachiifnaa jedhee haasa'a dagguun. Amaarri walitti qabameetu harka kutaaf. Maal jedha? Naannaa keenya nagaa eeguudhaaf, biyya keenyaaf nagaa ta'uudhaaf amaarri hidhachuu qabaa jedha. Kanan dhageessu gurra keessanii. Warra addanatti naannoftanii asirratti intarneetii irratti reediyoo irratti gadi dhiyaatanii Oromoon hiikkachuu qaba. Maaloo wayyaa baafachuu qaba. Achi harkatti kennuun nurra jira. Qawwee keenya fuunee itti kennuun nurra jirta. Warri iyyitan kuni hin dhageessu wanta Habashaan jiru. Dhuguma waan isin dhiisan isinitti fakkaata isa booddee. Gaafa isin nama isin keessa hidhatee socho'u of keessaa ariitanii of keessaa baaftanii harka kennisiiftanii gaafa sana warri kun waan isin dhiisan isinitti fakkaata. Hin gowwoomina. Gowwummaan kun eenyu keenyaaf hin taane. Eenyu keenyaaf isin hojjenne. Hin hojjetus. Kanaaf uummata Oromoo hidhannoo keenyatti jabaachuudha. Hamma nuu danda'ame wal hidhachiisuudha. Hamma danda'ame lafa keenya, aadaa keenya, eenyummaa keenya protecti gochuudha. Hamma danda'ame of convince gochuudha. Nus laayivii deservii goona. Akka namaatti eega ofii keenya ilaallee booddeedhatu ani nama jennee ofii keenyaaf dhaabachuu dandeenya. Jarri ilaalaa ijoollee akka isaan itti nu ilaalan tuffii isaan nuuf qaban ilaalaa. Tuffiidhuma hammana ga'u yaaddanii beektu jireenya keessan keessatti. Tuffii hammana ga'u nu qabu jarri kun ilmaan Oromoo. Kanan isinitti dhaamuu barbaade har'a. Yeroo keessan hin fudhadhu. Kanatti aanee afaan Amaaraatiin hin dubbadhaa. Asirratti hin dubbadhu. Cuufee keessaa baay'ataniini galaatii dhaggeeffadhaatii dhaamsa mootummoota achi naannaa sana jiran isaanitti dhaamsa erga. Keessumatti Dabub Kilili warra mootummaa Dabub Kilili mootummaa Tigraay mootummaa Habashaatti Amaaraataniini dhaamsa dhaama. Dhaamsi kun immoo dhaamsa amma jedhe seeraa ala osoo paarlaamaa waamtanii osoo irratti naasanii nurratti bobba'aa jirtu kanaaf itti gaafatamtu gaaf tokko jechuun hin barbaada. Galatooma.